الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. سورة الرحمن، سورة رحمن إيقلم توده. Suuraan tun suuraa Makkaati. Suuraan Rahmaan ammoo suuraa Rabbiin ni'imaa ilma namaatii fi jinni irratti oolee Rabbiin keessatti baay'ee himate jechuudha. Bismillahir Rahmaanir Rahiim jenneeti qaraana. Ar-Rahmaanu jechuun inni rahmata bal'aa qabu sun, allamal Qur'aana jechuun Qur'aana ni barsiise. Allama jechuun ni barsiise. Al-Qur'aana, Qur'aana kana qara'uu Nabi Muhammad ni barsiiseedha. Yookiin yoo allama jechuun ni barsiise, al-Qur'aana jechuun Qur'aana nama ni barsiise. Namnummaan gattaa'ee barannaan Qur'aanni laafaadha jennee edda barannee turre egaa beekamaadha. Ar-Rahmaanu kana mubtadaa gooneetuma kabarri isaa kunoo allama al-Qur'aana jumlu marmaa gadi dhufaa jirtu tanaatiitu kabara isaa ta'a. Yookiin yoo Ar-Rahmaanu kana immoo kabaru limubtadeen maazuufiin Allahu Rabbiin sun, Allahni sun, Ar-Rahmaanu jechuun isa rahmata bal'aa qabu. Allama al-Qur'aana jechuun Qur'aana ni barsiise Rabbiin ilma namaa yaa. Khalaqal insaana jechuun Aadam ni uume yookiin yoo ilma namaa ni uume jechuudha. Amma Rabbiin ni'maarraa maaliin eegalemee jalqaba laa? Allama al-Qur'aana je'ee eegale. Qur'aana namni tokko Qur'aana barannaan ni'maan tanaa olii inuma nafne jechuudha. Ni'maan barnoota gahu waan hin hafiniif Rabbiin ni'maa hunda dura laal. Ilma namaa uumuu durallee barsiisuu tana dabarse waan ajaa'iba godhummaa. Saniifuu kaayyoon ilmi namaa uumamuuf maali duraanuu? Ibaadaa fi ibaadaa san qabaachuuf ammoo Qur'aana beekuu qaba jechuudha. Saniifuu Qur'aana barachuun, ilmii barachuun bakka guddaa waan qabduuf ni'maa hunda dura Rabbiin Qur'aana barsiisuu tanaan eegale. Allama al-Qur'aana jechuun Qur'aana ni barsiise Rabbiin Nabi Muhammad yaa jennee fassaruu dandeenya. Allama je'eetuma dhiise malee Qur'aana barsiise, eenyu barsiise jettee tana gaafiidhaan namoota baay'ee as keessa galchuu dandeesse jechuudha. Bakka warri Qur'aana barate baay'ee jira. Khalaqal insaana jechuun ilma namaa ni uume. Allamahul bayaan jechuun dubbii isa ni barsiise jechuudha. Communicationii qaba jechuun malaa ilmi namaa haasawa beeka jechuudha. Addunyaa tana gubbaa afaan jiru kun afaanota baay'eedhaatiitu jira. Saniifuu bayaan jechi jiru kun waan isa keessa jiru san ol baasee ibsachuu danda'uun kun waan cimaadha jechuudha. Waan ittiin wal qunnamu haasawa jechuma egaa. Allamahu ilma namaa ni barsiise Rabbiin. Albayaana jechuun haasawa barsiise, waan isa keessaa ol baasee ibsachuu barsiise jechuudha. Hayawaana biraarraa adda jechuun inni lubbu qabeeyyii biraarraa. Ashamsu ol qamaru jechuun aduu fi jiini. Bixusbaaniin jechuun qaaxaroodhaan deeman, yeroon deeman jechuun jarri kun hundinuu. Amma laa aduu fi jiini jiraatu malee yeroon hin beekamtu. Akkamitti jennaan halkanii fi guyyaan jiraatu malee yerumaa lakkaawwachuun hin danda'amuudha amma. Jarri kun hundinuu bixusbaan jechuun herregaan deema jechuu dandeenya maatiifi. Wanta lakkaawwatu takka aduu fi ji'aa wajji wal qabsiiftee jechuun halkanii fi guyyaa wajji wal qabsiiftee haasofta. Guyyaa akkanaa waan akkanaa, baallama akkanaa waan akkanaa goona jettee himatta jechuudha. Saniifuu namnummaanuu aduu fi ji'a dhaabbateeti baallama walii seenu tokko walii seena jechuudha. Yookiin yoo bixusbaan jechuun jarri kun lachuutu qixa sirrii ta'een deeman. Orobitiilee irra deeman qabanii karayyuun deeman jechuudha. Karaa isaanii qophaa'ee jira. Wannajmu jechuun urjiidhaa fi washajaru jechuun mukni. Yasjudaani jechuun Rabbiif sujuudan. Sujuuda isaanii nuti hin beeynu malee jarri lachuutu Rabbiif sujuuda. Dhuguma aduunis akka sujuuddu eeyyuu. Urjii qofa odoon ta'in, jarreen kana qofa odoon ta'in, wanni hundinuu akka Rabbiif tasbih gootu. Ayata biraa keessattis dubbatameera. In kullu shay'in illaa yusabbihu bihamdihi, wanni hundinuu Rabbi qulqulleessu malee hin taane, walaakin laa tafqahuna tasbihahum, akkatti isaan ammoo Rabbi qulqulleessan san hin beeytanii jee Rabbiin. Yookiin yoo wan najmu jechuun mukni eeyyuwa jirma hin qabnee fi washajaru jechuun ka jirma qabu jechuudha. Amma laal marga lafaa margu kun ka ol dhaabbatee diriiree dhaabbatuu jira. Najmi ka jennu kun ka ol dhaabbatuu hin dandeenye, ka waa qabatee wahirra kanatti deemu san jechuudha. Najmiin saniin jedhan margarraa marga if danda'ee ifiin hin dhaabbanne jechuudha. Washajaru jechuun mukni maasis ka if danda'ee ifiin dhaabbatus yasjudaani jari lachuutu Rabbii sujuudan. Wasamaa'a jechuun samii rafaahaa Rabbiin ol fuudhe. Wawada'a almiizaana jechuun madaala immoo dachii tana keessa ni kaaye jechuu bakka Rabbiin. Haqaan akka namni wajji jiraatu madaalli addunyaa keessa jira jechuu bakka wani namni ittiin wal qixxaatu, wani namni ittiin haqa hojjetu jira. Mee miizaanni kun reema kami? Shari'uma Rabbiin lafa buuse tana jechuudha. Yookiin madaaluma namni ittiin waa wayii madaalu kana, yookiin yoo jireenya ilmi namaa bakka loogii dhiisee wal zallamuu dhiisee sirriidhaan wajji jiraatu, akkana wajji jiraadha waan jiru takka baqa. Rabbiin madaala ni kaaye dachii addunyaa tana keessa. Allaa taxaghow hoggaa jiru laalamma kunoo. Allaa taxaghow jechuun daangaan dabrinaa je. Fil miizaan jechuun madaala keessatti yeroo waa namaa madaaltan daangaan dabrinaa. Safara waan takka hoggaa namaa safartan yookiin yoo maasii qixa sirrii ta'e wajji jiraadhaa malee, karaa sirriitii wajji jiraadhaa malee zulmii wajjin jiraatinaaga. Waaqiimul wazna jechuun madaala sirreessaa je. Bilqisxi jechuun haqaan qaceelcha, aqiimuu jechi jiru sirreessaa qaceelcha, alwazna jechuun madaala, bilqisxi jechuun haqaan. Walaa tuqsirul miizaan jechuun madaalan irrisinaa nama dura. Gizee waan takka namaa safartan madaalan irrisina akkanaa jettanii. Wal arda dachiidhaa sammaas Rabbiin wada'ahaa jechuun isii lafa kaaye, lil anaami jechuun ilma namaatiif Rabbiin uume dachii tana. Wada'ahaa jechuun ni bal'ise, isumaa'uu ni dhife gamaa gamanatti jechuudha. Amma lil anaami jechuun akka ilmi namaatti fayyadamuuf. Amma Rabbiin ni'maa isaa baay'ee takka takkaan lakkaa'u jira. Amma booda gaddeemee inni nu maal jaffa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan jechuudha. Itti deddeebi'ee, irra deddeebi'ee, yeroo takkaa fi lama odoon ta'e yeroo baay'ee dubbata. Maaliif dhiiroo ni'maa dubbatee san irratti fabi ayyi aalaa ijaa jechuudha. Saniifuu mala ni'maa Rabbiin baay'ee asitti lakkaawe jalqabuma irratti fi yaadachii tana keessa taatuudha. Faakiyatun jechuudha. Ashiitaaleen adda addaa taatuudha. Faakiyaa hoggaaniifi jenne eeyyuwa fuduraa fi muduraalee hundee waan of keessa qabatu takka. Wannaqlu jechuun akkasuma hundeen timiraatiif zaatul akmaami ta qolola qabdu jechuudha. Akmaama hoggaaniif jennummaa bakka isiin keessatti firii dhaltu tanaan akmaama jenna jechuudha. Fakkeenyaaf amma yoonii fi timira taatee eeyyuwa maal qaba, daraaraa yookiin abaaboo fuunee wal keessa kekkeenye, isiin tun bakka as keessa firiin nu baatuutu jira jechuudha bakka. Saniifuu isii tana akmaamiin qolola keessatti firiin guddatu tana baana. Zaatul akmaam jechuun ta qolola firiin keessa guddatu qabdu. Wal habbu jechuun akkasuma maasiis firiilee midhaanii timmatuni. Zul asf jechuun ta galabaa qabdu jechuudha. Asf jechuun waan horii nyaatu sanii, baala isiidhaa sanii jechuudha bakka. Wal habbu jechuun firiinis taatuudha, firii midhaaniitimma. Faakiyatuni reefuun tanaa immoo ta midhaanii sanaa miti. Fuduraa fi muduraalee adda addaatii baaneeti masan. Wal habbu jechuun firii midhaaniiti. Zul asfi tanii maal qabdu jechuudha. Baala adda addaa ta qabdu yookiin galabaalee beeyladaan itti fayyadamtu ta qabduu fi warreeyhaanu margi urgaa'u hundinuu dachii sana keessatti taatuudha. Reeyhaan hoggaaniif jenne waan namni urgeeffatu ta baay'ee foolii urgaawaa qabdu, foolii mi'aawaa qabduun jedhan. Marga baqaa shittoon adda addaa irraa tolfamtu. Rahana hoggaaniif jenne wooma urgaa'u hunda baanneetimma. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa jechuun mee godhii Rabbii isin lamaaniirraa tami tukazzibaani jechuun kijibsiiftanis yaa jinnii fi insii jeemma Rabbiin jinnii fi insi dubbatu jira. Fabi'ayyi aalaa'i jechuun aalaa'i jechuun an-ni'maa jechuudha. Godhii rabbikumaa jechuun Rabbii isin lamaaniirraa tami tukazzibaani jechuun kijibsiiftan mee tami ta Rabbiitun uumne waan biraatu uume jettan, tanii rabboota keenyaa uume jettanii kijibsiiftan mee tamiititu jira. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan mee godhii Rabbii isin lamaanirraa ima isaaniitiitu lama malee Rabbiitu lama jechuu miti mala. Godhii Rabbiin isin lamaan uume sun isinii godhe irraa tami tukazzibaanii mormitan mee tun ta Rabbiitii miti jettanii? Khalaqal insaana ilma namaa Rabbiin ni uume. Min salsaalin jechuun eeyyuwa qiliwwisa wanta sagalee qabu horofa jechuudha. Horofa turee ajaawee sagalee baase jechuudha. Kal fakhaari jechuun akka okkoteedhaa inni ka tahe jechuudha. Sanirraa uume fakhaar hoggaaniif jenne oktee namni waatti fayyadamu kana jechuudha. Ta biyyeerraa tolfamtu tana. Salsaaliniin kun horofa ta'ee horofa turee hoggaa kana dhawan qiliw qiliw je'u jechuudha. Siddaaraa yookiin horofa turee jabaate sagalee baase sanirraa. Uumee kal fakhaari jechuun akka okkoteedha. Wakhalaqal jaanna jechuun abbaa jinniidha sanni uume. Sheeyxaana yookiin ibliis sanni uume. Min maarijin jechuun belbela min naarin jechuun ibiddaarraa uume jemma. Arraba ibiddi kanan lax lax godhu san. Maarij jechuun huwa allahbu belbela ibiddi kanatti sirraa ol baasu saniin je'an jechuun ka aaran qabne san imma. Min maarijin jechuun belbela, min naarin jechuun ibiddaarraa uume Rabbiini. Amma uumaan jara lamaanii wal adda jechuudha. Ta sheeyxaanaa ibiddarraa uumamte jalqabumaa ho'i karuma ibiddaa nama oofti beekamtuudha. Ammoo ilmi namaa jechuudha bakka Aadam wanni irraa uumame biyyee irraa uumame biyyee waa meeqa magarsitee waa meeqa tolchiti. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadhibaan mee godhii Rabbii isin lamaanii irraa tamuma mormitan mee. Kunoo kanatti biyyee irraa isin uume tunis ni'maa guddoodha. Rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni. Rabbiin isa baha lamaanii fi wa rabbul maghribayni jechuun Rabbiin maasiisi lixa lamaan uume je. Baati dhiiroo lamaa jira re mana gannaati mana bonaatiin laalleetii jedhan. Lixniniis akkasumatti lama qaba jechuudha. Yookiin yoo Rabbul mashriqayniin wantoota silaa kara bahaatiin ba'an lamaa jira ta namni ilmi namaatti fayyadamu gurguddoon aduu fi ji'aa jira sanirra dhaabbateeti je'ee jedhan. Rabbul mashriqayn Rabbul mashaariqi ja bakka biraatti bahuma tanaa baay'isa. Wantoota bahu urjiin baati wanni meeqa baati wantootuma bahuu fi seenuu tanaatiitu baay'eedha. Sanumarra dhaabbatee baay'isee jechuuf deemna. Rabbul mashriqayni innimma isa baha lamaanii fi wa Rabbul maghribayni. Akkasuma ammasis lixa lamaan uume kana jechuun kunis godhii guddoodha amma. Kana jechuun maal jechuuree halkanii fi guyyaa isinii uume jechuuf deemama. Aduu fi jiini jiraannaan halkanii fi guyyaan ni yaadatama. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadhibaan mee godhii Rabbii isin lamaanii irraa tamuma kijibsiiftan. Marajal bahreyni garba lamaan ammaasiis wal gubbaa dabarse je Rabbiin. Maraja jechi jiru arsala jennee fasaruu dandeenya ja shariin. Arsala jechuun isiniif gadhiise, albahreyni jechuun garba lamaan kan amma dhugaati itti fayyadamtanii fi akkasuma ammaasiis ka qurxummiilee adda addaa keessaa guurattan, faaya adda addaa keessaa guurattan, ka ashaboolee keessa harkattan jechuudha. Garba lamaan wal gubbaa dabarse yookiin isiniif gadhiisee jiraachise yaltaqiyaani jarri kun lamaan waluma qunnaman jemmoo. Isaan lachuu dachuma keessa jiran bakka biraatii miti imma. Akkasumas dachii keessa jiraachuun bakka takka jiranii beeynahumaa jidduu isaan lamaaniitti barzakhu girdoo jira waan adda eeguutiitu jira dahoo jechuu. Laa yabghiyaani jarri kun lamaan walitti hin makaman. Imala dachuma tana keessa jiraachuu wajjiin garbi soogiddoo namni dhuguu hin dandeenye sun dhufee bishaan isin dhuydan ka dhugaatiif itti fayyadamtan kanatti isin duraan makamu jechuudha. Yookiin inumaa bakkitti garbi lamaan wal gubbaa dabruuhuu jira addunyaa keessa. Garba eessaatiif eessaati isa inni sun? Ha? Gungumaa malee hin jirtu? Maal godhu sanii rakkan nama nutuu dhuguma amma garbi lachuutu bishaan lachuu dachuma tana gubbaa jiraachuu wajjiin walitti makamanii beeynoomaa jidduu isaan lamaaniitti. Barzakhun jechuun adda fageenyaa jira. Dahoodhaatiitu jidduu jira. Girdoodhaatiitu jidduu jira. Laa yabghiyaanii walitti makamanii isin dura waan dhuydan isin hin dhoorkayya. Eeywa kana Rabbiitiitu adda isinii eegee jechuudha. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadhibaan mee godhii Rabbii isin lamaanii irraa tamuma mormitan meemma. Yakhruju jechuun ni baha. Minhumaa jechuun tokkoo isaan lamaanii irraa ni baha jedhan. Allu'lu'u jechuun faayaa fi wal marjaanu jechuun burjaanniniis ni ba'a jee. Amma jarri kun lachuutuu faaya geexaageexii adda addaa waan namni ittiin bareeffatu, waan namni ittiin waa tolfatuudha jedhan. Lu'lu'iin kun gurguddaa yoo ta'u, marjaaniin ammoo xixiqqaa isaatii jechuudha. Kanaa keessaa ba'a isaan lamaanirraa jenneen fasarummoo. Jechuun kan feenyi keessaa guuramu, kan ilmi warqiidhaa fi wantoota adda addaa keessaa guuratan garba kaani jechuudha. Garba silaa soogiddoo sani malee ka dhugaatii kanaa miti. Yakhruju ni baha minhumaa isaan lamaan irraa ni baha jennee odoon fasarre tokkoo isaan lamaanii irraa jechuu bakka tagliiba injifachiisee jee malee min ahadiimaa jennee fassaru qabna. Allu'lu'u jechuun feenyi gurguddaanii fi wal marjaanu jechuun dhuga faaya maasiis xixiqqaan keessaa baha jechuudha. Isa kana keessaa xixiqqaa fi gurguddaa hunda baafattan. Xixiqqaa kanaatiitu baay'ee irra bareedaa jedhan ammoo. Gurguddaa kanarraa warri qorate akkas jedhee ibsa. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan. Mee godhii Rabbii isin lamaanii irraa tamuma mormitayya. Jinnii fi insi walahu rabbumaa fi maasis aljawaari jechuun dooniin yaatuu taate sun Jawaari jechuun maakuuzun min jaraa yajrii yaa'ee wani takka deemte jechuu sanirraa dhufe jechuudha. Aljawaari jechuun dooniileen deemtuu taate. Almunsha'aatu jechuun ol fuudhamtuu tataate jechuudha. Dhedheertuu. Fil bahri jechuun garba keessa ta deemtu. Kal aalaami jechuun akka gaaraa isin tataate jechuudha. Akka tabbalaa gurguddina markaboota adda addaa jechuu deema. Munsha'aatuun kun maal jechuu dhiiroo? Uumamtuu, tolfamtuu jenneetiin ni fasara garuu immoo almurtafi'aatu jaani. Ol fuudhamtuu jechuun meesummaanuu bishaanitti gadi hin makamtu. Bishaanirraa ol fuudhamtee gubbaa deemtimma. Akkasumaa wajjin ammaasis oloo dheerinaas qabdi gurguddoo sii jira. Ta dhuga meeshaa amma Kuduraa fi fuduraalee adda addaatii fi beeyladootaa fi kana hunda markabni asii fuudhee achi baasa markaba gurguddaa garba gubbaa deemu kana nutti himu jira bar Rabbiin. Fabi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadzibaan mee godhii Rabbii isin lamaanii irraa tamuma mormitan kullu man alayhaa jee Rabbiin garagalee cufti nama dachii tana gubbaa jiruutu faaniin jechuun ni dhuma. Dhabamaadha jechuu bakka ni du'aa namni hundinuu asirratti nafuuf deema. Amma dachuma dubbachuu jiraa beeytee duraaniis ni'maa Rabbiin dachii keeysatti nuu godhe haasawee haasaweeti kullu man aleeyaa faaniin jee namoonni dachii tana gubbaa jiran hundinuu wani lubbuu qabdu faaniin jechuun ni dhabamanii asitti nafan jechuudha wayabqaa jechuun garuu ni hafammoo jee doonii tanumamma addunyaa gubbaa jirtu Eeyyuwa yaruma sanuu duuba moodeeliin doonii addunyaa irra gubbaa jirtu tana biyya laayinuu tolche santu jira jechuudha. Dooniin qixas geessu tolfamuu nu banne barinuma. Kasimi saniifuu amma markaboonni kun markaba jechuun bar wooma yaabbatanii deemanii jechuudha walumaa galattu. Nuti immoo markaba hoggaa jenne maal beeyna isuma amma garba qofa keessa deemu san qofa beeynaami. Saniimi isiin tun maal jedhamti ree doonii jechumaan beeyna walumaa galatti guddoos taate xiqqoos taatee jechuudha. Tan amma addunyaan garba gubbaa ooftee xayyaara meeqaa meeqa gubbaa irratti misaa'ila meeqaa meeqa gubba fiitee bakka inumaa meeshaa addunyaa tanaaf gayu gubba fiitee ooftuu jira jechuudha waan guddaa miliyeenara wantoota lakkaawaman. San nu hime Rabbiin wanni kun ni'imaa guddoon deemtiidha bara. Isuma tana qilleensaa oofa waan ajaa'iba si godhu. Yeroochi qilleensi garagale immoo yoo qilleensummaan itti jijjiirame isummaan tun deemuu hin dandeessu maasiisi. Tanaaf Rabbiin bakka tana dubbate ni'imaa guddaadha. Maa jettan? Walahu jechuun Rabbumaa fi Rabbumaatiitu uume. Isaa isinii laaffise. Godhii Rabbiiti jechuudha. Wayabqaa jechuun ni hafa, wajhu rabbika jechuun fuulli Rabbii keetii ni hafa. Zul jalaali jechuun Rabbiin sun isa guddina qabu san ka tahe jechuudha. Wal ikraam jechuun isa kabajaa guddoo qabu san. Zul jalaali jechuun azamatu guddina Rabbiitimma. Wal ikraam jechuun yaani karaamatu isa kabajaa guddoo qabu san. Fuulli Rabbii sanii ni hafa. Wanni immoo uumaa ta'e hundinuu ni dhabamtii dhagaa. Warra Rabbiin fedhe malee jenne gaayi ka dachii irratti har'a uumamee jiru kun ka hafu jiraaree inumaa. Zul jalaale jechuun abbaa guddinaa inni ka ta'e ka guddina hunda qabu wal ikraam jechuun kan amallee guddisu jechuudha bakka. Namaas kanuma inni kabajaatti godheetu kabajama malee, waman yuhinillaahu famaa lahu min mukrimiin jee ayata biraa keessatti, nama Rabbiin salphisee namni isa kabaju hin jiru jee. Dhuguma bar kabajaanis Rabbumarraayi malee waan abbaan ifiifi godhuu miti gaa. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadhibaan, mee godhii Rabbii isin lamaanii irraa tamuma mormitan? Naam. Eeywa. Isaa ifiin je'ee akkuma inni je'e kana dhiifnee bira dabara nuti isarra hin beeynu. Wayabqaa wajhu rabbika, zaatti Rabbii keetii je'ee warri fasaruu jira amma. Akkasim? Zaatti isaanii hafti jechuu dhuguma gaa'ii. Silaayis eega fuulli hafe zaatti hafuun beekamtuudha kuni. Garuu immoo tana jala qotuu hin qabnu nuti. Eega Rabbiin akkana ifiin jee akkuma inni jee sanitti jala deemna malee nuti isarra hin beeynu. Isarra maasiis isa faarsuu hin beeynu jechuun nuti. Wooma inni ifiin jee saniin fassarree bira kunna. Tun imma fuula isaa malee fuula akka keenyaa kanatti hin laalin amma. Fasimire akka keenyaa akka ganama gabbaanee takka daawwitii wanna goonee yeroo taan hirriibaan jijjiiramee yeroo taan ho'aan jijjiiramee waa ta'u kanaa miti jechuu bakka. Sun fuula isaan malee akkasuma dhadhiifnee fi bira dabarraa. Kullu man alee afaaniniin namoonni dachii tana gubbaa jiran hundinuu dhabamanidha. Ahaa, man jenneemi warra aqlii qabuu fudhattu kun man hoggaa jenne garuu tagliiba irra injifachiiseeti. Wantoonni lubbuu qaban hundinuu takka taaftu hin jirtu beekamtuudha. Ta lubbuu hin qabnee waftiiri asitti. Eeyyuwa saniifuu jarri baay'ee addunyaa tana keessatti qilleensa addunyaa kanarraa fayyadamu warra aqlii qabu ka qilleensa kanaan bakka fayyadamu kana jechuu fi isaanitti dubbate Rabbiin. Amma barka isaa kan itti haasa'u jiru jinnii fi insi'ii jennu. Ilma namaatii fi jinni itti haasa'u jira. Saniifuu man je. Maniin tutlaqu alal aqili. Warreen aqlii qabu ka ol baafatee dubbii haasa'uu danda'u kana ka communication beeku kanarratti dubbatamti isiin. Kunis ammoo ka kunuu dhabame. Jarri silaa ciccimaan addunyaa kontirool godhaa ture kunuu ka dhabame wanni tuungaa takka mixiitii fi kun duraanuu dhabamuun beekamtu. Amma tiitisifaan fakkeenyaaf jirummaan isaatu umriin isaa yoo kam dheeratte guyyaa 40 warri qoratu. 40 achi hin jiraatu gara kana kuteen agartu jechuudha. Torbaan tokko si cinqeetuma eegana wal mari'ateetuma gara kutee kutaa asittis si birattis hin du'u garuma deemu deema bakka. Saniifuu wanni addunyaarra jiru takka illee hin haftu jechuun Rabbii wali deemuufi. As jalaanuu ni beekamtii jechuuf akkana godhe Rabbiin. Yas'aluhu jechuun Rabbuma kadhata. Man fi samaawaati wal ardi jechuun warri samii torbanii fi dachii keessa jiran hundinuu Rabbuma kadhatayya. Alaal ka kadhatamu Rabbuma malee wani takka ta isaa gaditti yaammatamtu hin jirtu jechuudha. Hay duuba mushriktoonni faan ammoo homu biraan kadhatuure. Sah abbaa fedhe kadhatuus kaa waan san kennuuf eenyu Rabbuma tokkicha jechuudha. Isuma kadhachuu qabaadha baramma. Kulla yawmin jechuun guyyaa hunda, huwa Rabbiin fi sha'nin jechuun hujuma keessa jira jechuudha. Ilaal addunyaa tana kontirool godhee isa harkaa qaba. Hujii amriin isaa yeroo hunda itti fufa jechuu bakka. Fi sha'an jechuun fil amri jechuun bakka. Amrii keessa jira. Hujiin isaa hoggu takka illee addan dhaabbattuudha. Amma Rabbiitiitu biizii tahee jechuuf odoo hin ta'in wani Rabbi biizii godhaan jirtumma. Fi sha'an jechuun hujii. Amma dachii fi samii ka qabee taa'uun eenyu? Rabbumaatiitu qabee taa'ama. Laa ta'khuduhu sinatu walaa nawmu wannummaan jiruufu mugaatiin isan qabduu hirriibni isan qabuudha. Silaa mugaatii fi hirriibni jiraate jidduu inni muge tana samii fi dachiin harkaa wal dhooytimma. Akkasimi amma samii tanaas utubaa nuti utubuma tokkollee maletti dhaabe dachiis waan jala kaayee qabeen isumaaf beeka. Saniifuu ammalaa jiruun addunyaa kun sirni addunyaadhaa akkana deemu kun isumaatiitu yeroo hunda akkana gara gaggalchu jira. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadzibaan, mee godhii Rabbii isin lamaanii irraa kamuma mormitan? Sanafrugu lakum jee Rabbiin loleelaa garagalee. Sanafrugu lakum jechuun gana isinumaaf raawwanna. Ayyuha saqalaan jechuun yaa warra dachitti ulfaate lamaan jeemma. Saqalaan jechuun yaa ba'aa je ba'aa dachiidhaa jechuudha. Isin yaa warra dachii irra guutee jiru. Sanafrugu jechuun akkama fakkeenyaa namni tokko yeroo harkaan waa shaakalu jiru ammaa miti xaaphu hojii tanarraa raawwadhu kan si godhu gartaa. Akkuma isaan itti wal dubbisaniini Rabbiin itti dubbate jechuudha. Sanafrugu lakum gana isiniif raawwanna. Yeroo kophaa jira jechuu asii miti, bakka addunyaa irratti miti. Ayyuha saqalaan jechuun yaa warreen dil'ooytan lamaan jechuudha. Saqal jechuun maali? Ba'aa jechuudha. Ulfina jechuudha. Isaaniitiitu dachii tana gubbaa jiraate, tanaaf saqalaani jeen. Yookiin isaaniitiitu dilii isaaniitiin dachii tana inumaahuu ulfeeyse, bakka dilii dachii irra guutan. Dhuguma ilma namaatii fi jinnii yoo laalte, zulmiin isaan hojjetan wa zulmii dachiin tun rabbumaa qabeeni teessi malee taa'uu ni dandeessuu miti jechuudha. Ilmi namaa dachii tana gubba taa'ee rabbiin shariika qaba jedha. Jinniinis akkasumatti jinnii keessa warri rabbi wajjin shariika godhee rabbi wajji gabbaru jira jechuudha. Dilii gurguddoo kanaa tanaan dachii tana ba'aatti ta'anii jiran jechuudha isaan. Saniifuu rabbiin ayyuha saqalaan je. Jinnii fi insii baaneetii jechuudha. Malaayikaatti ni deena ammoo malaayikonni qulqulluudha. Halkanii guyyaa ibaadaa rabbi malee quban qaban amma. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadzibaan. Mee godhii rabbii isin lamaanirraa tamuma mormitan mee dhugaadha. Amma oduma isin akkana badii hojjettanuutu rabbiin isin dhiise mala. Kunuu ni'maadha bara dhugaadha. Godhiidha. Nagayumaan isin jiraachisuun kunuu godhiidha. Hamee tamuma kijibsiiftan yaa maashara jinni wal insi, yaa garee jinniitis ta'ee tana maaya. In istaxaatum, yoo dandeeysan, an tanfuzuu jechuun bahuu yoo dandeeysan je. Min aqxaari samaawaati wal ardi, moggaa samii torbanii fi dachiidhaarraa achi bahuu jechuudha. Aqxaar jechuun maddii isiisan jechuun mala xarafa. Xarafa isiisanii baatanii isiirraa jara kana lamaan irraa achi bahuu yoo dandeeysan. Fanfuzuu jechuun mee bahaa yoo dhiira taatan. Laa tanfuzuuna jechuun isinuu bahuu hin dandeeysan. Illaa bisulxaan jechuun humnaan malee. Dhuguma sulxaaniin aangoo odoo hin ta'in humna jechuun bakka. Humnaan malee asirraa bahuu hin dandeeysanii. Humniti tungaa hin jirtu, ilmi namaa hin qabu. Fanfuzuu jee duuba rabbiin ajaje immoo. Ajajni kun ajaja lolaati jedhaniin. Mee yoo dhiira taatan, emma isin as keessa dachii kee teessanii anatti waa qixxeessu jirtan. Akkasii mire? Saniifuu isin warri natti waa qixxeessitanii naa wajjin waan biraa gabbartanii naa gaditti wantoota biraa yaammattan, mee yoo dhiira taatan humnuma qabdan saniin humnaa hun qabdanii mee ba'aa jeemma. Asirratti immoo namoonni gariin dogoggoree waan biraatiin fassare jedhan. Fanfuzuu ba'a, laa tanfuzuuna bahuu hin dandeessan, illaa bisulxaan jechuun beekumsaan maleedha. Amma ilmi namaa teknooloojiidhaan guddatee bakka dachii sana fixee kunu asiin samitti ol bararu jira. Isii tana dubbatee duuba sunummaanuu dachii fi samii irraa achi bahere hin baane, samii sanuun dhayne, asumaan ol kutaniituma ji'a irratti baane jedhan. Akkasimi? Saniifuu maaree irra dhayne jedhaniituma pilaaneetota harma ol jiru nutti himanii wajji dhayneen agarre immoo nuti ragaa ba'uudhaaf tanagaa. Kijibsiisuunis hin taatu. Safoota tafaasiir maal jedha kana irratti? Shari'aa teenya keessa wanni tana dhoorku hin jirtu jedhe. Asiin ol deemee namni ji'a irratti bahuu hin ta'u wanni jedhe hin jirtu. Tan isaan akkas goonee jirra jedhan haa jenneetuma irraa fudhannaa. Garuu immoo wanta zaahira garre ta walitti hin deemne itti mormina jedhe. Amma immoo kana illaa bisulxaan jennee beekumsaan malee jennee teknooloojiin fassaruu hin qabnu jechuudha. Teknooloojiin samii fi dachii irraa achi nama baaftu inuma hin jirtu. Ni jirti takkaa nama samii fi dachii irraa achi ba'e dhageessanii? Ha du'ee tasumaan dachii keessa gakkutaa. Ha waliyyii ta'e hanqa fedhe bararuu tasumaan ol kuta jedhanii gara kutuun agarre gaa. Jechuun ji'a kana nuu ibsa hin jenne laa isaanis. Ahaa. Duuba halluun isaan deemmatanii nu hanqas geejjiba hojii ni barguddaa dachii tana dachaa meeqa yeroo meeqatti deebi'a akkana bakkayyuu ibsuu danda'a jedhan uummanni nuyi. Ulamaa'onni nuyi. Saniifuu waan guddoo bara dachii qalama dibaa akkuma nama je'eeti ummatuun. Dachii qalama dibdee maala eessa waliin ga'uu dandeessu. Awaa Ali Imraan. Haa isaa. Haa isaa ibiddaan hin taphatin. Eeyyuwa. Hin bahanii jechuuf egaa. Saniifuu humnuma keessan hin qabdanii jechuutti himu jira rabbi lolaaf je'ee fanfuzuu jechuun mee yoo dhiira taatan bahaa. Kasimi amma laaf fakkeenyaa namoota tokko ka duraan biyya shoorer keessaa ture fuudhanii mana hidhaa keessa galchanii hoggaa lolaatti cufan, mee yoo dhiira taate gaa bahimma asiin jechuun imma. Kasimi saniifuu kunis amma warra addunyaa tana keessatti addunyaa shoorar keessee balaa adda addaa hojjetee waa meeqa tolche jechuudha. Addunyaan teenya jee warra bari ilmaa taa'ee falmu jiru jira. Kasimi. Isaan kanaani Rabbiin maal je'e? Fanfuzuu, mee yoo dhiira taatan baha. Laa tanfuzuuna, bahuu hin dandeeysan, illaa bisultaan, humnaan malee bahuu hin dandeeysan. Humna akkasiituu hin qabdanii, humna dachii fi samiirraa achiin bahan Rabbiin hin kennineef. Lolaaf akkana je'eenii isaanii lolu jira jechuudha. Taa'aa duuba namadditti maa waan biraa gabbartanidha bar. Anuma maan yaammannee, anuma maan gabbarree lubbuu teessan gabbartan, maaliif shariika naaf gootan je'ee Rabbiin loluu ni jira. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadzibaan, mee godhii Rabbii isin lamaaniirraa tamuma kijibsiiftan? Yursalu alaykumaa jechuun isinitti gadhiifama. Shuwaazun jechuun belbelli, min naarin jechuun ibiddarraa tahe jechuudha. Belbela jechuun arraba isaa ka lax lax juusan egaa. Belbelli ibiddarraa tahee fi wa nuhaasun jechuun akkasuma sibiilli bayfamu nahasa jechuudha. Nahasa hoggaaniif jennee sibiilota bayfamu ayiraniidha amma. Kuni isaanitti gadhiifama jechuu bakka azaaba keessatti. Falaa tantasiraan, isin irratti gadhiifamaa, falaa tantasiraani, duraa bahuu hin dandeessayya. Eeyyuwa, falaa tantasiraani jechuun duraa bahuu hin dandeessan. Ifirraa dhoorkuu waan kana hin dandeessanidha amma. Rabbiin maal godhe duuba isaan kana? Ibidda jahannamii fi akkasuma ammaas sibiila bayfamee fi bishaan gartee danfifamee hoo'ee baay'ee izaa bara falaq jee kanatti gubatan jechuu bargaa. Kanaa jira, gar tokko dhaquu hin dandeessan, falaa tantasiraani jee. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadzibaan, godhii Rabbii isin lamaaniirraa mee tamuma kijibsiiftayya? Amma duuba ree tun godhiidha ree azaaba malee? Yursalu alaykumaa shuwaazun min naariin wa nuhaasun jee. Karaatti isii tana jalaa bahaniis Rabbiin himee jira amma. Jahannam san duraa bahu maal godhuu qabda? Rabbi gabbaruu qabda. Isii tan ammoo booda waan akkanaa isin eeggataa jechuu dhiisee calirraan jenne Rabbiin ni hime jechuun nutti hime. Yoo qaceeltan hunoo jannata bareedaa, yoo jallattan ammoo azaaba akkanaa. Kanuma himuunuu ni'maa guddaadha, baga nuu hime ilaalamma. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadzibaan, godhii Rabbii isin lamaaniirraa meetamoo mormitan? Fa'iza inshaqqati samaa'u jechuun gaafa yookiin yeroo samiin babbaqaqxe san. Fakaanat jechuun hoggaa isiin taate, wardatan jechuun diimtuu jedhan. Kaddihaani jechuun akka kal'oo zuugamtee halluu dibamteetti jechuudha. Dihaan hoggaaniif jenne immoo fakkeenyaaf waa toofaa hoggaatti diban halluu isii diimeessituu jira. Tanatti bakka hoggaa isiin diimate tanaa wajjin hoggaa wal fakkaatte jechuudha. Wardaa jechuun duraanuu abaaboo diimtuu jechuun bakka wardiin beekamtuudha. Abaaboo diimtuu qabdi. Fakaanat hoggaa isiin taate wardatan diimtuu, kaddihaani jechuun akka kal'oo zuugamte, akka kal'oo maasefamtee jechuudha. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadzibaan, godhii Rabbii isin lamaan irraa tama kijibsiiftan? Amma ciroon hirkataan sun akkasuma taa'ee nu eegu jira laa. Fa'iza inshaqqati samaa'u, hoggaa samiin babbaqayxe jennee dubbii bakka takkatti illee hin dhaabnee akkasuma deemne. Fayooma izin jee kunuu asin lafa kaayate laa dubbii. Tun immaa fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadzibaaniin jiddu buute jechuudha. Akkuma baalaa jidduu dhufte. Fayooma izin jechuun guyyaa san amma tanaan walitti oofila. Fa'iza inshaqqati samaa'u jechuun guyyaa samiin babbaqayxe. Fakaanat hoggaa isin taate wardatan diimtuu, kaddihaani akka kal'oo halluu dibamtee san hoggaa taate. Fayooma idin guyyaa san jechuu bakka. Laa yus'alu jechuun hin gaafatamu, an zambii jechuun balleessaa isaarraa, dilii isaarraa hin gaafatamu, insun ilmi namaatii fi walaa jaannun jechuun jarri jinniitiif hin gaafataman. Maaliif ayata biraa keessatti immoo ni gaafatamanii je'ee? Fawa rabbika lanas'alannahum ajma'iin je, Rabbii keetiin kakadhee isaan hunda ni gaafannaa je mala. Eeyyuwa, ni gaafannaa jee dabarse bakka biraatti. Amma immoo asitti hin gaafatamanii, gaafii isaanirraa baruu jechuudha. Ee malaa maal faa hojjette mee ati nutti asii mija'anii imma asirraa daataa isaanumarraa guuratanii garagalanii waan akkas taataniif tun azaabni kanaa isin mudatuu qabaa wanni jiru hin jirtu jechuudha. Maaliif hin gaafatamne? Kunoo duubatti nu himuu ta'a. Yu'raful mujrimuuna bisiimaahum. Warri badii hojjete mallattoodhaa qabanii saniin beekamaniif deemna. Waan hin gaafatamneef duubatti nu himuu ta'a.